Kanaaf anaa fi murtiin yeroo hedduu jechuun waan khayrii hedduus hojii hojjenne, hiriyummaa waggaa 2f akkas, waggaa 2f wayi akkas hojii ture. San keessatti ammoo waa hedduu tokko hojii hojjenne, bakka rakkoo hawaasa keenyaatis hedduu hojii dhaabbanne, bakka gaariillee hedduu. Inumaa waan tokko kaniin carruma kanaan asii haasa'uu barbaadu, hagam fedhallee yoo rakkoon jidduu jiraattee, waldhabbiin jidduu jiraattellee, waan tokko asirratti kaniin haasa'uu barbaadu akka yaadannootti innis ni yaadata. Sa'uudii umraa duraa waliin hin goone, umraa adda adda deemne, guyyaa adda addaa. Umraa lammata irratti yeroo umraa goonee deebi'uu qabna jennee murteessineetiin, akkas murteesseetiin wajji dhufnee harama yeroo wanta goonu, Hajar al Aswad, dhakaa gurraachi sun garteemi, dhakaa gurraachi sun sadarkaa isaanii beekan, namni musliimoon sadarkaa isaanii beekan. Bakka sun warra Naajeeriyaa, warroota gurguddaa, warra gugurraacha kana qofaatu dhiibachaa maal jaa bakka sun wanta jaa. Bakka san deemeetiin dhakaa sun dhungachuu barbaada, wanta jechuun barbaada jennaan, nama hedduu keessaa ol na fuudhee achitti na darbee gara san na geesse, ol na fuudhee jechuudha. Ani fiifuu qallaa kana. Anyhow, galata isaa namni gaarommeen namaatis qooda waliitiifis walis kaayuu qaba. Murtiin iftoomina ni qaba. Yoo si jibbe si jaalates dirruma sitti wanta ja'a. Har'a guyyaatti wanta namaa dubbannu miti, namni hundinuu hanqina ni qaba. Haa ta'u, akkasumattis na balleessee jira, dhugaa rabbii dubbachuudhaaf. Akkuma amma anaaf isatu caala wal beeka waan ta'eef lubbuun isaanii beeyti. Yeroo kana jiru, yeroo taraa dabarte sanas, anas taraa dabarte sana anaatu itti balleesse, torban kana keessa guyyaa tokko. Badii keessa ta'anii garuu san dura immoo wanta guddaa na balleesse, akka malee hagan bakka yeroo dheeraaf na dhukkubee hunda mana ciisaa ture. Namoota na dhiyaatan damiina suuraa isaanii illee ergeen ture, na dhukkubuu jira, mana keessaan jira. Torban sun guutuu haala bareedarraan turre, waa hedduu tokko jeeqamee, maatiitii jeeqamee, xiqqoo haalli gaariin turre. Alaa kulliin namni wal dhabuun ni jirti, dongora ammoo taraa tana uumameef itti gaafatamaa nana. Because waan erga wal dhabbii qabaanneefuu waan dhimma inni keessa jiru fuudhee maxxansuun kiyya sirrii hin turre. Viidiyoo sunillee kaasee hin ture, viidiyoo dachaas waa isaa dubbate sun. Akkas yoo itti balleessee jiraadhe dhiifama na haa godhu. No, Waan sana irra dabre ammoo, namni lama haga fedhallee wal lolee walitti numa araarama. Namoota gurguddaa akka keessanii kanatu nu jidduu jira, nu jidduus dhufee haasa'e. Isin bira dabaruun hin ta'u, namni kun rabbii sodaatuu qaba, rabbitti aanee ammoo rabbii gaditti namoota hedduu tokko namoota kabajuutu jira. Maatii ta'ee namoota gurguddaatu jira. Namoonni keessan keessaa tokko adda durummaadhaan isin faadha. Guddaa galatoomaa Ustaaz Naasir Hamzaa fa'aa, Dr. Nuraddiin, Zakii Daalaas, namoota hedduu maqaa isaanii yaamuu hin yaadanne hedduus tokko jirani. Akkas ture, ammas taanaan onneen tiyyaan dhiifamaaf banaadha yeroo hundaa'u. Namni yoo wal dhabellee wal dhabii irratti waliigalee wajjin jiraachuu qaba jeetiin amanaan. Kanaaf wal dhabbii irratti illee bakka Oromoon nu barbaaddutti, hawaasni keenya beela'eetti, bakka rakkoon jirtutti, wantoota gaggaarii irratti walitti ni dhufna, rakkoo miti sun, bakka team workiin barbaachistu irratti. Garuu akkuma beeknu hundi jireenya adda addaa qabna, innis jireenya isaatiin busydhaanis jireenya kiyyaan dhiiba. Kanaaf boundary keenya set godhannee qabsoo jireenyaatti dhufuu qabna jeetii yaada. Kanumaaf fixadhee jira.